Namoonni kan biraa yaadni nama biraatiif yaadni kiyya tokko tokko miti. Haa ta'uutii namni suni haa ta'u bakka bakkuma ta'e ilaalleetuma deemnaa dheeraniituma ofurumaa baa dhufan malee bakka akkanaa kun bakka nama gammachiisudha jetti taanaan ati sammuun kee kun duwwaa. Bakka Abdii isaa miti. Abdii isaa sana keessaa sa'a kan jedhan sana maa fudhata seetan seeta. Abdii isaa saan suni horotii keessaa horii sa'a. Kanaafuu kanaaf filatanii sa'a sin jedhan. Ashama harka funee daawwattootaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nagaa galata Rabbii, ani nagaa koodha. Egaa daawwattoota keenya, har'a prankii ajaa'ibaa kan sin narraa hin eegnen Abdii irratti dalagaafanii. Prankii akkamii dalagda jechuulee maltu. Har'aan tanatti nuyi bashannana bakka fataa jedhanii bashannan jirra. Bakka bashannanaa kun dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee nama gammachiisaa, namatti tolaa. Bakka waa baay'ee nama gammachiisa. Egaa isinumti illee akkanumatti akkuma nu amma bashannanaa jirru kanatti too bashannantanii baay'ee na gammachiisa malee. Egaa daawwattoota keenya, maal seetanii amma sobeetan Abdii maali atiin kuni bakka nama bashannansiisallee hin beektanii hin beektu, bakka mimmiidhagaa nama hin geessitu, bakka kana amma bakka nama bashannansiisan jedheen waa baay'ee waa baay'ee jedheen isa aarsuudhaaf jechuudha. Isa aarsuuf malee waa biraaf miti. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee namatti tola. Ana miti, sun otoo agartanii sinitti tola jedheen abdii qaba. Egaa daawwattoota keenya, sobeen amma Abdiidhaan maan bareedu bakka ati nama geessitu, yeroo mara bakka bashannanaa jetta, sanuun qaanoftu afaan guuttee bakka bashannanaa si geecha jettee bakka akkanaa kana na fidda, bakka akkanaa kana maal ibboo kan si gadiitu nama geessiti, maal ati garuu kan akkanaa kun maal jedhetan irratti prankii dalagaafini. Amma reefu walumaan turre, nama hedduu wajjin dhufne ture. Isaan immoo bashannanaa jiru. Ani sobeetan amma mandeemaafan jedheetan bira shawwadee dhufee kaameeraa bakka kanatti dhoofadhe isarratti prankii ajaa'ibaa dalagaafanii daawwattoota keenyaa fi hordoftoota keenya. Egaa waanuma hundaafuu waan jedhu walumaan daawwannaa. Egaa hin lolamoo hin naaramoo maal na galcheree, bakka an na gammachiise, bakka kuni si gammachiisuu baatus bakka an si gammachiisedhaan fidee jechuu danda'amu, maal jedha laata kan jedhu sana walumaan daawwannaa. Waanuma hundaafuu egaa daawwattoota keenya, walumaan daawwannaa, nu hordofa. Hayi Gaaddisee. Abdii. Maal goota isa? Maalan godha reeknu Beena qilleensa aras deema. uumamaa kan natti tolee fataa Maal jechuudha. goota si? Nan taakaa taa'e cufaa. Beena achi. Eessa deemta? Gara ijoollee kaa. Lakki, kottu taa'i. Beena, maal gootaa miti? Maaloo qilleensa bakka kana jiru kanatu agarsiistu Asii tola. as maal naa bilbilte? Maal jechuu kee? Sin barbaade kaa. Beena, achi deemnaa gara ijoollee. Eessa deemta booyaa Abdiisaa? Koota Abdii. argineeti beena. Abdii, Abdiidhaan maqaa keellee. Maqaan kee Beena, baay'ee beena. natti tola beektami? Beena. Beena Beena. achi. Eessatti beena? Gara bakka ijoolleen jirtuu deemna beena. Qilleensa bakka kanaa kana too argite been deemnaa hin jettu, asuma ollee bulla jettaayyuu. Taa'ee mee waa si gaafadha. Maal na gaafate? Waa si gaafadhaa, taa'ee siin ga'e. Amma bashannanaaf dhufne moo cinqiidhaaf dhufne? Maa kophaa teette? Ani gaaffiidhuma kanan si gaafadha kanas bira taa'ee beektaa? Gaafii akkam? Gaafii si gaafadhu gaafii ajaa'ibaa jira. Egaa deebiidhaaf situ qophaa'a. Aniin kanan jedhu kana. Na dhaggeeffachaa jirta miti? Si dhaggeeffataa jira. Maa'us jettanii namallee hin jettu waa tokko. Eeyyaan kun akkas jedhama. Maqaan kee garuu baay'ee namatti tola beektaa kan? Maa har'a maal akka namatti tolu har'a argite? Har'umaan argee, duraanis argeen jira, garuu har'umaan dubbachuudha sa'aa argadhee, yeroo argadhee. Abdii sa'a sa'a. Baay'ee namatti tola garuu maqaan kee. Baay'ee namatti tola. Yeroo hunda waamee waamee waameeru mi'aan isaa kana waamichi maqaa keetii jechoonni kun maatiin kee garuu akkamitti garuu qoma isaaniitu isaanumatu si baase immoo uummata wajjin wal gahanii si baasan malee akka natti fakkaatutti isaan bichaa waan baasan natti fakkaatu. Maal jechuu barbaadde? Si'a nama ajaa'ibame maqaan kee mee Abdii sa'a. Maal ta'e ree? Sa'a kan ibsu laa akkamitti dheeratu agartee miti? Ee, saa. Saan sun adagaa roobdilaa. Abdiisaa jechuun Abdii sa'a sa'a kan jedhu sana mee ilaalimi keessatti hatumtumee hubadhu irra deddeebitu. Ati maa maqaa Abdiisaa jedhaniitu maa walii waaman malee kophaatti achi baaftee saan sun adagaa qabdii maal maal Saan taate? suni maaloo dhiisi haay. Maaliif? Nama ajaa'ibdii akka malee bareeda kan namatti tola. Saa sanatu natti tole. Maa? Bakka natti tole kaa. Natti toluu qaba malee. Akkamitti sitti hin tolle sumaayyuu? Itoo si ta'e Abdii isaa Abdii naan hin jedhina, Abdii isaa naan jedhan jedhee himadha uummatattu. Anaanoo Abdiisaa jedhaa kaa maal? Amma Isin ka Abdii jedhu waan ammoo. Abdii isaa ajaa'iba kuni. Waruma keessi baasee miti garuu? Ofii baafadhe. Ofii baafatte. Laalteetuma baafatte abboo. Ha? Laallatteetuma baafatte akka malee. Maa? Maalichoo feete? Maalan jedhee akka malee miidhagaa sin jechaa jirame maqaan kee. Yaani wanni ati dubbachuu barbaadde naan galle. Laali mee atumtuu mee jechuudha. Maqaa kiyya hiikuudhaaf dhufte moo? Akkasii miti garuu mee atumtuu mee Abdiisa Abdiidha miti maqaan kee? Abdiisaadha miti? Eeyyoo. Abdii kana dhiisteetuma sa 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 osoo jettee uummata kana keessa deemte uummanni kun maal sin ga'a? Keef saa saa jedhaa nama keessa deema. Abdii sa saa sanatu waan ajaa'ibaati miti ree? Ati kun amma zum jettee us jetteetuma sa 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 osoo jettee deemtee namni uummanni maal sin jedhaa? Kolfumaan sitti du'a. Maal yoo waan jechuu barbaadde dubbadhu abboo. Natti Maqaa keeti kaa jecha maqaa keetti sitti himaa jirame akkaataa itti sii baasame ilaali mee ilaalame. Abdii isaa jedhii nama bakka. Maal? Abdii isaa miti abdii sana A fi B D sana keessaa baasitu saa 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 jechaatuma mee waamame mee namni maal jedhee si waamame maqaa kana. Leesh adda qoodda. Saa saa. Akkamitti sin galle ilaali amma yaa abdii dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Abdii abdii isaa dhamti abdii isaa sana keessaa saa kan jedhan sana maa fudhata seetan seeta. Abdii saa saan suni horotii keessaa horii sa'a. Kanaafuu kanaaf filatanii sa'a sin jedhan si. Si galaa miti? Ahaa, adaa kanaaf abdii isaan maalidha? Saan maalidha? Iyyaa deemta? Eeywa. Ana masaa jechaadha. Ee kan maqaa kee ta'an maal si godhaa warra si baase sana komachuu qabda malee anaa miti mi. Leesh warri naa baase walitti qabee abdii isaa naan jedhe ammas sa'a naan jedhe. Sa sa sanatu kaa dhuma kaa laali mee arrabni tee tume saa irratti dhumti. Fayyaa qabda isaa amma waan naam ta'e nam ta'u. Yaa Rabbi kiyyaa. Amma waan naam ta'e nam ta'u maal? Ani waan ani si waameef immoo yaa mataa maqaan kee kunumti illee na ajaa'ibee ilaalaniituma sii baasanii atiin garuu gosa tokko tokko na yaadu sirruma jedhanii sii baasan. Maal jecha feeta? Sa'aan amma waa tokko waa tokko kuni bareeda kun busaadha jedhee yaadaan beeka. Eewa. Yaada. Kanaafuu Kanaafuu warri si baase sun laaleetuma hubateetuma si baasee sin jechuu fedheetanii. walumaa Isa haa gala na ta'u, walumaa gala na arrabsaa articha na arrabsuu na waamticha. Akkasii miti walii gala. Laa na arrabsuu na waamte moo maali? Qoy atiin kun maal haa ta'u itti taas na fidde amma. Laa ati amma na arrabsuu na waamte moo maali? Sa'a Ani maal eeyyama na gaafattee na arrabsaa arta bara. yooma si arrabse ani maqaan Maa kee maqaan kee maali jettee saa saa jettee saa jettee jechuun maali? Akkanatti warri si baasan kun maaliif si baasanidha amma? Ka warra si baasan sana komadhu malee anaa miti ani maal si godhan? Amma maaliif Garuu maaliif na- akkana sin jedhanii idaa laalaniitu hubataniituma si ilaalan gocha kee alatti gocha kee si ilaalaniituma si baasan maqaa kana beektaa? Si fayyaa qabdaa isa? Fayyaa qabaan nu kun Waa dhugdee moo mataan sirrii si Maalan dura? dhugeessu walumaan ture miti. Nagaan oole. Maalan dhaba kootu kootu sin gaafadhaa taa'e wama si gaafadhe kanan si waameefuu. Maa na waamte dubbadhu kaa maal? Maqaa kiyya irratti wannaa godhaa oolin. Haa ta'u ishiisa atiin kun amma as kan yeroo na fiddu maal jettee na fiddi? Keef iddoo kana moo? Mee gisee mana na fiddu. Bashannanuu dhufte kaa maaliif dhufte ree? Eessatti bashannanuu akkamii bashannanuu jechuun akkamii? Gayyaanaa na dabbaree jira maal daa gad nu baase jettee jennaan gad si baase. Eessa reen deemnu ree bakka bashannanaa sana? Kun maali bakki jirtu? Kun bashannanaa? Ha? Maal mana abbaa kiyyaa wayii keessa si haa tolchu si haa fi uttaalchisuu feetamu. Maal feeta? Yaa Rabbi na baasati. Atiin kun hin qaanoftu yoo nama kana bakka bashannanaa ta fidee jechaa jirtame. Ee, Bakka bakka- bashannanaa dhufeen bashannanaa jira jechaa jirta. Ee dhuguma bakka bashannanaa si fidee bakka bashannanaa jira. Ijji kun tun silaa silaalti si sirriidha silaa. Maal? Kun maal akkamitti yaaddeet akkamitti laalteeti bakki kun bakka bashannanaati bakka nama gammachisuudha jettee akkamitti na fiduu dandeessa bakka Si kanaa kan. kasiin jedhu kaan uumamni kun sitti hin tollee bosonni kun sitti hin tolle uummanni akkanatti taa'anii akkana gaaddisa qaamatan yaanii dheebuu qilleensaa ba'an sitti hin tolle kun. Dheebuma maali kun maal nama bashannansiisaa kun uumaa waan nama gammachiisu tokko ati bas jammaruu waanuma takka bakka bareedu na finne ammaati. Maali kun maal maal maaltu na gammachiisaa mee bakki kuni kun? Amma dura garasiin maal jette? Maalan jedhe? Baay'ee namatti tolaa maal jedhaan ture? Ani kaa sin qaanessu fan nama biratti sin qaanessu fan nama xiqqoo soobeetuma si fakkeessee malee kun maal isaan nama gammachiisaa mee dhugaa dubbachuuf. Xayyiba amma badiin tiyya maali? Bakka akkanaa kana maana fiddaa bakka nama gammachiisan bakka baay'ee baay'ee jira. Bakka babbareedaa bakka mimmiidhagaa waan adda addaa bakka qilleensa nama tolu. Kun maal mee maaltu si gammachiisa mee? Wanni si gammachiisu hin jiru tokko illee. Ana garuu waan hin gammachiisne si gammachiisee jira. Ee, na Ani sumaayyuu gammachiise. waan na gammachiise natti fakkaata. Ana na gammachiiseera seeraan. Bakki kun immoo Ee na gammachiiseera. silaatee hangaarraa bakkuma akkanaa kana deemtee jirta. Maal taate kun bakka basha paarkiidha barku. Kuni maali? Kalaas paarkiidhaa bakka namoonni dhufanii itti bashannananii si qofaaf addan taane si qofa hin jibbisiisu kophatti kun namoota argaa jirtaami. Kana caala maal feete? Namoonni kan biraa yaadni nama biraatiif yaadni kiyya tokko tokko miti. Haa ta'uutii namni suni haa ta'u bakka bakkuma ta'e ilaalleetuma deemnaa dheeranituma ofurumaa baa dhufan malee bakka akkanaa kun bakka nama gammachiisudha jetti taanaan ati sammuun kee kun duwwaa. Bakka nama gammachiisu. Anaaf bakka nama gammachiisu. Yaa Rabbi. Bakka kanaa olii nama si fidu barbaadadhu. Nam ani bakka Siin akkanaa taanee kana miree? Siin nama taanee takka miree? wajjin dhufee hin beeku ani. Sitti Tamam sitti himu? siin taanee miree? Naan taane maaltu naa taane Kalaas bakka akkasii dhageeffadhu qaba bakka bashannanaa nama si geessu kan biroo barbaadadhu tole. Yaa Rabbi. An Qoy karaa ol si atumti atumti kun maal jettetti bakka akkanaa kana nama fiddan qaanoffaati. Aan abdiisaadha bakka bashannanaa na geessi na dabbaree jira jinni ati jettee na iyyitee jennaan si geessee si qofaa miti dubartoonni biraallee hin jirti argite. Kun Argime. ijoolleen arabaa ka akkanatti ciisan kun maal bashannana. Aha, warra arabaas hoo dhufan an dirqama bakka arabni deemte sana deemuu qabaan. Ah, bakka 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 hin tole yoo deemuu baatan isaan ani maaltu na galche na Si dhibaan. maal feetat? Ani bakka nama gammachiisu bakka babbareedaa waan nama mimmiidhagsu la'aalu gufan deema malee kana bakka goggogaa akkanaa kana deemuu na fedhaan. Si ati yaani bakka hoteela keessa yaani bakka waa itti nyaatan bakka akkasii feetamoo bakka qilleensa itti fudhatan feete? Bakka itti bashannananii bakka waan bishaan faafaa fakkaatu waan ataakiltoota biqiltuu babbareedu babbareedu bakka jirtu haa ta'uti bakka waan nyaata dhugaatii waan baay'eetu jira maal bakka akkanaa kana bakka dhufan mee natti himi ati. Amma sii ta'e moo sii hin taane? Ana maal laa taareetu na ta'uu baate si gaafadha amma naan taane bakka akkanaa kana akkamitti na fiddaatiin kun maal akkamitti yaadda si jammar hin beektu ati bakka nama geessan. Kalaas galatoo. Gana Afaan hin galatoomii naan jechoo diddaa fi bakka kanatti eega siin taane gale kaa deemi. Namni gowwaan si gadi gadi bakka shagga shagga nama geessatti bakka akkanaa kana nama fiddaa amma. Yoo siin taane galuu dandeessa. Bakka nama nama miidhagsu fiduu bakka nama nama gammachiisu na fiduu qabda malee bakka akkana kana na fidde si yoo ta'uu baate deemi jetta bakka kana hin jedhama. Waan akkana kana jechuun sirraa inni eegama. Ati na arrabsuuf iddoo kana na waamte? Maal si arrabsaa bakka shaggaa na finne yoo Bakka dandeesse bakka bakka gaarii nama geessisi Baga siin jechaan. fidin baga siin fidin. Yookiin immoo nama geessaa nam beeka bakka bashannanaa si geessa jettee afaan guuttee nama hin baasin manaa. Kalaas hin baasuu sin geessus. Ani muudiin eelaa balleessiteeyyuu Haa badu. Fataa jechuun barbaadee ture. Egaa daawwattoota keenyaa fi hordoftoota keenya akkuma agartanii abdiin akka malee akka malee haaree bakka mataan tulfaateetuma na biraa deeme akkamtu akkana naan jetti jedheeyi. Egaa daawwattoota keenya anis kanan fedhii kiyya akkanumatti akka haaruufan malee ani bakka kun natti buusaa'ee hadiiqaan kun namatti hin tolu jedhee sammuu kiyyatti yaaduu miti bakka si jammaru baay'ee nama gammachiisa dhugaa dubbachuudhaaf daawwattoota keenya. Haa ta'uutii garuu ani kanan fedhe akkuma inni haaruufan aaree bakka waan inni amma itti inni waan sumatee iyyuu prankiidha sin jedhuuni booduman prankiidha jedhaani amma sila aaree aareetuma haa oodhu amma galutti haaru. Egaa daawwattoota keenya akkanan jedhaani sobeetuman akkuma inni aaruuf malee natti hin tolee hafu'ee miti. Bakka dhufne kun baay'ee namatti tola, baay'ee nama bashannansiisa, bakka gaariidha, mimmiidhagaas. Egaa adiqaan akkanaa kun itoo nu baay'ate baay'ee na gammachiisa. Ani maal fooyyattan namni hedduutu dhufee asitti gammadee itti tolee bakka bashannanee gala waan ta'eef bakka baay'ee osoo ta'e immoo akkana caala immoo kan kana caalu immoo babbareedaan osoo jiraate baay'ee na gammachiisa daawwattoota keenyaa fi hordoftoota keenya. Egaa viidiyoon har'aa akkana fakkaata, nagaan naa tura, ciao.